Ijoollee keenya guyyaa har'aatiin waraanni bilisummaa Oromoo guyyoota lamaan darban keessatti bakkoota ijoo ta'e to'atee turuu beeksiseen gabaasa guutuu dhageessu. Oduu keenya itti aanuun godina Wallagga Baanaa Giddaa ayyaanatti dhalattoonni sabaan Oromoo 40 caalan miseensota raayyaa ittisa biyyaa saba Amaaraa ta'aniin ajjeefamanii jedhameen gabaasa guutuu dhageessu. Oduu keenya xumuraatiin Tigraayitti namoonni 300,000 ol ta'an sababa beelaan lubbuun isaanii darbuun gabaafameen gabaasa guutuu dhageessu. Alaamanni isaanii nagaa daawwattoota biiftuu miidiyaa oduu guyyaa irraa qabannee dhufneen faana turan affeerraa keenya. Oduu keenya jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo guyyoota lamaan darban keessatti naannolee Oromiyaa garaagaraa keessatti tarkaanfiiwwan waraanaa cimaa fudhachaa jiraachuusaa beekseera. Akka gabaasni beeksisutti OBO'n tarkaanfii kanaan bakkoota murtaa'oo to'annoo isaa jala oolchuu bira darbee meeshaalee waraanaa garaagaraa boojuu isaas addeesseera. Tarkaanfiiwwan kunneen keessattuu naannolee Wallagga Bahaa fi Wallagga Lixaa keessatti kan hammaatan yoo ta'u, naannoo Gujii keessatti sochiin waraanaa kun daandiiwwan gurguddoo fi iddoowwan qubannaa waraanaa irratti xiyyeeffachuun meeshaaleen sababa lolaa kanaan booji'aman akka jiran gabaasni bahee ni addeessa. Naannoo Booranaa keessattis akkasuma sochiin waraanaa fi tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhatamaa jiraachuun isaa sochii uummataa fi haala nageenyaa irratti dhiibbaa uumaa jiraachuun isaas gabaafameera. Amma biraatiin sochiilee waraanaa fi tarkaanfiiwwan waraana bilisummaa Oromoo kanaan wal qabatee humnoonni mootummaa Itoophiyaas nageenya kabachiisuu fi tasgabbii naannichaa eegsisuuf tarkaanfiiwwan deebii garaagaraa fudhachaa jiraachuu isaanii ibsaa jiru. Walitti bu'iinsi humnoota lameen gidduutti ifatti uumamee jiraachuun isaa haala nageenya naannichaa guutummaatti tasgabbaa'aa ta'uu dhabuu isaa kan agarsiisu yoo ta'u, kunis jireenya uummataa irratti dhiibbaa guddaa uumaa jira jedhameera. Dhiibbaawwan inni uumaa jiru keessaa muraasa yoo ilaallu kan jiran xiinxaltoonni naannolee waraanni itti hammaatetti sochiin daldalaa fi imalli yeroo tokko tokkoon kan gufatu yoo ta'u, tajaajilli mootummaas iddoowwan muraasatti addaan citeera jedhameera. Akkasumas namoonni nageenya ofii isaanii eeggachuuf jecha iddoo jireenya isaanii dhiisanii gara bakka biraatti socho'aa jiraachuu isaanis gabaasni bahee ni addeessa. Walumaa galatti tarkaanfiiwwan waraana bilisummaa Oromoo fi deebiin humnoota mootummaa irraa kennamaa jiru dhimmi kun saffisaan furmaata argachuu akka barbaadu agarsiisaa jedhameera. Oduu keenya itti aanuun dhalattoonni Oromoo miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'an 40 ol shira xaxamee fi kiyyoo jabaa keessa akka galan taasifamuun lubbuun isaanii darbuun dhaga'ame. Taateen kun ganda Andoodee Dichoo bakka addaa Hidhaangar jedhamutti kan raawwatame yoo ta'u, akka maddeen naannichaa gabaasanitti miseensonni raayyaa ittisa biyyaa dhalattoota Oromoo ta'an kunneen shira qindaa'aa ta'een gara galgalaa sochiitti akka ba'an erga taasifamanii booda hidhattoonni finxaaleeyyii faannoo fi miseensonni raayyaa ittisa biyyaa dhalootaan saba Amaaraa ta'an dursanii odeeffannoo walitti dhufeenya qabuun walii mallatteessanii leellaa irratti bananii jedhameera. Yeroo inni kun banamu dhalattoonni saba Amaaraa miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'an 50 caalaan harka isaanii finxaaleeyyiitti kanneen itti kennuun gara isaaniitti kan makaman yoo ta'u, dhalattoonni Oromoo garuu hanga dhumaatti finxaaleeyyii kanaan loluu filatanii lola cimaa keessa erga galanii booda xiqqoo turuun warri harka kennatan sun hidhattoota finxaaleeyyii waliin walitti makamuun deebi'anii dhalattoota Oromoo raayyaa ittisa biyyaa ta'an irratti dhukaasa banuun booda irra dhalattoonni Oromoo kunniin osoo lolanuu rasaasni harkaa dhumee gamtaa warra harka kennatee fi finxaaleeyyii faannotiin lubbuun isaanii akka darbu taasifameera jechuun hawaasni gabaaseera. Gocha suukaneessaa kanaan ilmaan hiyyeessaa 40 ol ta'an galgala tokko keessatti bifa kanaan wareegamuun isaanii gadda guddaa kan uume ta'uu jiraattonni naannichaa Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti himaniiru. Oduu keenya xumuraatiin waggoota sadan darbanitti naannoo Tigraayitti buqqaatonni 300,000 ol sababa beelaa fi hanqina tajaajila fayyaa buufata buqqaasaa keessatti du'uu isaanii qondaalli naannichaa tokko miidiyaa Ajaans Firaans Pireesiif himaniiru. Daayirektarri biiroo dhimma hawaasummaa Tigraay obbo Gabrasillaasee Taarraqaa dhiyeessii deeggarsa namoomaa xiqqaachaa dhufuun isaa caalatti yaaddeessaa taasisaa jiraachuu akeekkachiisaniiru. Daayirektarichi haalichi caalatti hammaachaa jira jechuun deeggarsi mootummaa federaalaa irraas ta'e dhaabbilee garaagaraa idil addunyaa irraa dhufu garmalee irrachuu isaa eeraniiru.